Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota YouTube Sayyid Arabiyaa Majlis. Akkam jirtan naguma alhamdulillah. Baga gara YouTube Sayyid Arabiyaa Majlisitti nagaan dhuftan. Har'aan tana Sayyid Arabiyaa Majlis ji'a kabajamaa jaalatamaa ji'a Ramadaaniif warroonni huccuu jijjiirrachuu barbaadan majlisa keessaniif huccuuwwan halluu adda addaa galchinee jirra. Huccuuwwan kun adda babaase nutti warroonni jettanii karaa komentii nu gaafattan baay'ee jirtan waan ta'eef har'aan tana amma ta'e tokko adda babaasitanan isin daawwachiisaa hanga dhumaatti nu waliin turaa. Akkasuma majlisni obboleessa keenyaa waggaa sadeenarraa majlisa isaa hojjannee fi har'a kan immoo majlisa isaa guutumaan guututti huccuu isaa jijjiirree jirra. Innaa jijjiirramee maal fakkaataa isa jirra waliin ilaalaa maratti jechuudha. Hanga dhumaatti waliin turaas ni jenna. Chaanaalicha laayik, sheer, sabskiraayib godhuudhaan egaa maamiloota keenya huccuuwwan keenya duraan jiran nurraan dabalatee har'aan tana huccuuwwan gaggalan isin daawwachiisna. Egaa huccuun Arabiyaa Majlisaa hooman marame baay'ee namaaf hin galu. Addannaa bahee haala kanaa innaa ta'e akkanatti innaa ta'e kan isinii galuudhaan yaada waan ta'eef huccuun kun kan haaraa galeedha jechuudha. Egaa yeroo dhiyootti majlisaa obboleessa keenya tokko ittiin hojjannaa ni ilaaltan jechuudha. Akkasuma kiloo kun immoo kafaayii isa jedhamu majlisaa kan baay'ee nama bareechisudha. Majlisaa fi kiloo kun isa kafaayii jedhamudha. Haala bareedaadhaan hojjetame majlisa bareedanii kenna kan hojjetame jira kana dura mee isas daawwadhaa isiniin jenna. Kiloo kunis akka haaraatti kan galanidha jechuudha. Warroonni wayina dhajjii barbaadan namoonni baay'een caffee akkanaa kan ni jaallatu. Kiloo kunis akka haaraatti galeera amma. Kiloo kunis galee jira. Kanaanis halluu kanaa isa jechuu ni dandeessanii. Gali. Hayyee kiloo kunis haaraa akkuma argaa jirtan kana majlisonni innaa hojjetame irra caalatti kan bareedan jechuudha. Warroonni bulbulaatiidhaan alatti immoo daalacha barbaadan kiloo kunis daalachaan kan hojjetu kan haaraatti dhufeedha jechuudha. Kiloo kunis egaa majlisoota kan ittiin hojjetame kan namummaa isin agarsiisaa jiru. Hayyee kiloo kunis baay'ee kan namatti tolu. Irra caalaa huccuuwwan kun ani amma akkanatti isin agarsiisu malee innaa hojjetame irra caalaatti kan bareedan jechuudha. Hojii isaa hoo isinii bareechisanii inni isinii bareecha inshaallah. Kiloo kunis haaraatti kan galanidha jechuudha. Beekanii kunis haaraa jechuudha. Egaa maamiloota keenya warroonni dabalataan haaraan alatti immoo kana keessa baratachuu barbaadan haala bareedaadhaan qopheessineerra. Akkasuma majlisaa obboleettii keenyaa maashaallah majlisi kun majlisa ajaa'ibaati. Abbaatii keessa 20 hojjetamaa jira. Siree, dulaabaa, buffee waan baay'ee qaba. Waliin gara mana isheetti faagoonee ni galchina. Egaa maamiloota keenya Sayyid Arabiyaa Majlis qophii ji'a Ramadaanaa haala gaariidhaan qopheessineerra. Mi'oota gaarii hundasaa galchinee jirra. Kanaafuu kottaa nu daawwadhaa nu daawwachiisaa ergaa keenya majlisa obboleessa keenya akkamitti jijjiirame
jalqaba maal ture ammoo akkami. Kanaaf yeroo hunda warroonni majlisaa Arabiyaa hojjechiifachuu barbaadan bonded babonded hojjechiifadhaa kan jennu. Maaliif yeroo barbaadan huccuunnaatii jiraatan haaromata. Egaa obboleessi keenya kun waggaa 3 irraa jalqabannaa majlisa jalqabnu kan nurraa hojjechiifate barana sanuma huccuu isaa bicha itti jijjiirate jechuudha. Kanaafuu isarree waliin dhaagaa nu waliin turaa jechuudha Sayyid Arabiyaa Majlis. Egaa maamiloota keenya waggaa 3 dura majlisa kana haala gaadhaan hojjennee fi ture har'a kanammoo nuuf jijjiiraa uffata isaa jedhee inni majlisa isaa akka jijjiiruuf nu gaafatee kinoo qabatee dhufeera. Yeroo jijjiiramee raawwatetti immoo maal fakkaata isa jedhu waliin ilaallaa. Chaanaalicha laayik, sheer, sabskiraayib gochuu keessan hin dagatinaa. Yeroo hundaa bonded babonded isa ta'ee filadhaa kan jennu sababaani. Maaliif jennaan egaa akkuma argaa jirtan kana kun waggaa 3 dura kan hojjetame tiknasiin isaa takka illee don jijjiiramiin kinoo gara haaraatti jijjiireera. እንኳን ወደ ሰይድ አረቢያ መጅሊስ በሰላም መጡ። ዛሬም እንደተለመደው መጅሊስ አሰርታችኋል። ከመጅሊሳችሁስ ልብስ ማስቀየር ትፈልጋላችሁ? መጪውን የረመዳንም ወር እንግዲህ ቤታችሁን ማሸብረቅ ከፈለጋችሁ አለን ለቤታችሁ ውበት ይላል ሰይድ አረቢያ መጅሊስ። አድራሻችን ኦሮሚያ ክልል ሰሜን ሸዋ ደራ አደሬ ከተማ ላይ እንገኛለን። እንጦጦ በር ወደ አንዋር መስጊድ መታጠቂያ ላይ እንገኛለን። ጎራ እያላችሁ መጎብኘት ትችላላችሁ፣ ማዘዝም ትችላላችሁ። እነሆ ዛሬ ደግሞ ሰይድ አረቢያ መጅሊስ የወንድማችንን መጅሊስ ሙሉ ለሙሉ ልብስ ቅያሬ ፕሮግራሞችን ሰርተን ጨርሰንለት እንዲህ በሚያምር ሁኔታ በካሬ የሚሸጠውን ምንጣፍ እንደምትመለከቱት ይሄ ምንጣፍ በካሬ የሚሸጠው ነው። 2 በ4 ማለት 8 ካሬ የምትባለው አለች። ሙሉ ለሙሉ አላነጠፍነውም ምክንያቱም እዚህ አጠር ስለምትል ለቤቱ ግን ትሆነዋለች። ስለዚህ 2 በ4 የሚባለው ምንጣፍ አብረን ከነ መጅሊሱ ፏ አድርገን ቤቱን ልናሸበርቅለት ነው። መጀመሪያ እንዴት ነበረ? እሱንም በሚቀጥለው ላይ የመጅሊሱ ከመጀመሪያ እንደዚህ ነበረ። አሁን ደግሞ ወደዚህ ተቀየረ የሚለውን ፕሮግራም ሰራላችኋለሁ። ይሄ በ20 ቲክነስ የተሰራ ሙሉ ለሙሉ 8.5 ካሬ ይሆናል። በአሁኑ ሰዓት ላይ ሌላም ጭማሪ አድርገንለታል። ይሄ ጭማሪ 2 ሜትር ማለት ነው። ይሄ እንደምትመለከቱት ይሄ 2 ሜትር ነው። ይሄ ከኛው አሁን የጨመረለት ነው። ይሄ መጀመሪያ ሙሉ ለሙሉ የነበረው ነው። ለዚህ ነው መጅሊስ አረቢያ ማሰራት ለምትፈልጉ ወንድሞች መጀመሪያ ካለው ጭማሪ ማድረግ ትችላላችሁ። ልብስ ማስቀየር ትችላላችሁ። ዘመን ባመጣው ልብሶች ቤታችሁን ማስዋብ ትችላላችሁ የምንለው ለዚህ ነው። ስለዚህ ዛሬም እንደምታዩት እንግዲህ ይሄ መጅሊስ ወደ ቤቱ ሲገባ ምን ይመስላል የሚለውን ነገር አብረን እናያለን። ቻናሉን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ እንዳዘነጉ። ምርጥ መጅሊስ ከቤቱ ጋር እንዴት ነው የሚለውን አብረን እናያለን። ኤጋ ማሚሎታ ኬኛ አፋን አማርፋቲን ከን ደበርሲን ኤጋ ብያ ከሌሳ ላይቪሳ ሆጀቻ ቱሬቲራ Egaa amma kana gara mana isaatti galchuuf deemna. Kinoo mana isaatti galchinee faa hagoonee fi jirra. Egaa bonded babonded hoo filattan yeroo hundaa carqii waqtawaa ta'een haala bareedaadhaan isiniif hojjetamaa kan jennu sababaan kan jennu kanaafi afaan illee kan kaariidhaan gurguramuudha. 2-4 isa jedhuudha. Afaan kun ijoollee irra burraaqtus irra raftus qorra hin galchu. Kanaaf afaan kana majlisa keessanii wajjin maashii godhachuu ni dandeechan kan jennu. Mee isinoo maal jettan? Yaada keessan komentii irratti nu kaa'aa. Qophiin jaalladhamu haaluma gaadaa mirkaneessinee isinii dhiyeessinaa jechuudha. Video tanuran nu eeggadhaa. Like, share, follow gochuu keessan hin dagatinaa. Chaanaalicha subscribe godhaa. Biyyoota hundatti akka wal dhaqqaban godhaa isin jenna. Waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.